Jireenyi kee eebbifamu leelisi bonaaf ganna hubannaaf ogummaa itti mana kee jireenya kee gaggeeffatu Waaqayyo siif haa kennu. Irra caalaa Waaqayyo bara rakkinaattis bara bal'inaattis akkaataa itti jireenya kee mana kee Abah Sarah juga kena? Atau dewa kau siapa bisu, jernih kayak bifam. Adik ada ni cato, adik ada lisu. Anda ni nama kapal sa jernih kayak seperti jerihnya kapana, jerihnya dalam juicy itu. Bukan ni biar jerihnya kayak kamera itu. Bisuruat yang aku berjatu, ni ay. Isheni sita mino. Anda nama kapal sa boleh jerada. Berikut sana bifam. Jerihnya kayak bifam. Ani kan mereka wakai muna rabi kakana tu wakai cari masih ayam bisu. Sineebbisa booni Waaqayyo si haa eebbisu. Barri kee haa eebbifamu. Jireenyi kee haa eebbifamu. Leelisi bonaaf ganna hubannaaf ogummaa ittiin mana kee jireenya kee gaggeeffatu Waaqayyo siif haa kennu. Irra caalaa Waaqayyo bara rakkinaattis bara bal'inaattis akkaataa itti jireenya kee mana kee qabattee deemtu Waaqayyo hubannaa isaa siif haa kennu. Guddadhu biyyaafis eebba ta'i. Ijoollee kee irra jiraadhu mana kee irra jiraadhu barri kee jireenyi kee haa eebbifamu. Si eebbiseera Waaqayyo dabalee daddabalee jireenya kee haa eebbisu. Qabattee haga qabadhu. Jiroof jireenya qabadhu. Lalisi akka margaa baay'ee dhokka cirracha. Jireenya tii gara fuulduraatti jiraattu bara jireenya keetti bara eebbaa siif haa ta'u. Ati ola deemaadhaa biyyaaf ta'i. Akkuma dhadhaammataaf ta'u misirroo amma dhuftuufis ta'i. Isheen afaan kee beektu, ati afaan ishee beektu, ishee yaada kee beektu, ati yaada ishee beeki. Sawarwaraan gidduu keessanii haa rukutu. Jireenya keessan gidduutti horaa, dagaagaa, qilxuutaa, lafa uwwisaa, lammii kanaaf ta'a, nama borii ta'a. Ani kana caalaa hin beeku, waaqni inni ana caalaa beeku si haa eebbisu. Anda salah sih. Salah. Yes. Pada saya kata tunduk. Gue tiba di tunduk. Tara. Rantai dah. Biduri. Biduri dah kami. Baca. Saya. Memulai kita terus niran. Dalam Yesus Amin. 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 Udah segala cerita yang wakil. Begini siro pada wanita sih.
maqaa gooftaa maqaa Yesuus Kiristoosiin galanisiifatu. Ulfaadhu. Gaarummaa kee ulfaadhu. Tola kee ulfaadhu. Geessoo kee ulfaadhu. Nagaa kee ulfaadhu. Eegumsa kee ulfaadhu. Lola kee ulfaadhu. Eessisuu kee ulfaadhu. Asiin dhugoo kee ulfaadhu. Dabarsuu kee ulfaadhu. Iddoo si galateeffanna yaa Waaqayyo. Akkana jedhe Israa'el gaaf tokko utuu ati nu wajjin hin taane ta'ee jedhani gooftaa tuuti nu duukaan taane ta'ee har'a geenyu turre gajiitti nu duukaa taatee kuma har'a geenyerraa maqaa gooftaa Yesuusiin galanisiifatu. Ol jedhe waaqeffanna. Yaa Waaqayyo waan tokkoon si kadhadha. Ati nurratti ulfaadhu. Ameen. Ati ulfina keenya ta'e. Ati ulfina keenya ta'e. Ati nuuf surraa ta'e. Ati nuuf nagaa ta'e. Ati nuuf eebba ta'e. Nuuf loli. Jesus, harka nu qabi, humna nu ta'i, jabina nu ta'i, beekumsa nu ta'i, bareedina nu ta'i, maqaa gooftaa maqaa Yesuus Kiristoosiin ati nu dursii ba'i, ati dursii ba'i, dursii ba'i, boonsaa dursii ba'i, inzorii dursii ba'i, feenaaniin dursii ba'i, namoota dursii ba'i, karaa keenyatti nu wajjin ta'i, karaa keenya naguufuu kan kaa'u yaadu kamiyyuu. Maqaa Yesuusiin kan gadhiise haa ta'u. Maqaa gooftaa maqaa Yesuus Kiristoosiin kan gadhiise haa ta'u. Siyaa boomna seexanni maqaa Yesuusiin karaa keenya gadhiise. Ba'uu galuu keenya maqaa Yesuusiin gadhiise. Hojii keenya kaayyoo sagantaa keenya hundumaa maqaa gooftaa maqaa Yesuus Kiristoosiin gadhiise. Yaa Waaqayyo si haa galatu. Oolmaa nuuf oolteef ulfaadhu.